Itoophiyaan seenaa keessatti biyya ardii Afrikaa shanaffaa yaa'ii COP32 qopheessitu taatee filatamteetti. Yaa'ii addunyaa kana kan qopheessitu magaalaan Finfinnee ammumarraa ka'uun qophii garaa taasisaas jirti. Qophii yaa'ii COP32 qindoominaan hojjechuun akka danda'amuuf kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee abbootii qabeenyaaf hawaasa daldalaa magaalicha keessatti argaman waliin mari'ataniiru. Aadde Adaanech maricha irratti ergaa dabarsaniin yeroon keessa jirru Itoophiyaaf yeroo ol ka'insaati jedhanii yaa'ii COP32 qopheessuu qofa osoo hin taane Itoophiyaan yaa'icha akka qopheessituuf gahoomuu ishee amantaan isaanii sirrii ta'uu gochaan mirkaneessuu qabna jedhaniiru. ለኢትዮጵያ ወቅቱ የከፍታ ጊዜዋ ነው። ይሄ ሊገባን ይገባል። Yeroon kun Itoophiyaaf yeroo ol ka'insaa ta'uusaa hubachuu qabna. Yaa'ii akkasii qopheessuu qofaa osoo hin taane gahee kana caalu bahachuu akka dandeessutti obboloonni keenya biyyoota Afrikaa sagalee tokkoon akka qopheessinuuf nu amananii nu filachuu isaaniif gatii kennuu qabna. Yeroo yaa'ii COP32 qopheessinu biyyoota Afrikaa yaa'ii kana qopheessan keessaa warra shanaffaati. Nuti yaa'ii kana yeroo qopheessinu kan biyyoota duraanii caalaatti yeroo isaa kan madaalu aadaa fi duudhaa Itoophiyummaa hanga ammaatti nuuf faarfame caalmaatti kan ittiin mul'isnu ta'uu qaba. Yaa'iin COP32 carraalee gurguddoo Itoophiyaaf kan fidu ta'uu qorannooleen garaa geggeeffamaa akka jiran kan himan Aadde Adaanech carraa kana fayyadamuuf cimnee haa hojjannus jedhaniiru. ሰፋፊ የስራ ዕድሎችን ነው የሚከፍተው። ትልልቅ የቱሪዝም የዘርፉን መነቃቃት Yaa'iin kun carraa hojii damee turizimii keenyaa caalmaatti beeksisuuf carraa guddaa nuuf fidee dhufa. Hojii hanga ammaatti hojjetameenis kana hubattaniittuu abdii jedhu qabna. Kanas milkeessuuf miiran dandeenyu jedhu keessaa bahuun humna qabnu hunda fayyadamuun hojjechuu qabna. Hundi keessan akka dandeessan dubbattaniittu. Hojiin kun garuu salphaan ta'u. Kanaaf qormaatilee hojicha keessatti mudachuu malan hiikuuf humna guutuun of qopheessuu gaafata. Itoophiyaan yaa'iiwwan gurguddoo keessummeessuun ishee biyyoonni addunyaa fedhii Itoophiyaaf qaban kan mirkaneessudha kan jedhan itti gaafatamtuun waajjira ministeera muummee fi ministeerri dhimmoota kaabinee Aadde Alamtsaayee Phaawulos yaa'ii COP32 amma irraa kaasuun qophiin kan barbaachiseef Itoophiyaan addunyaaf biyya fakkeenyaa ta'uu mirkaneessuu akka dandeenyuuf waan ta'eef yeroo qabnutti fayyadamuun xiyyeeffannoo kenninee haa hojjannu jedhaniiru. ሁለት ታርጌቶች አስቀምጠናል። እስካሁን ዓለም ካስተናገደው የበለጠ ተሳታፊ ማስተናገድ አለብን። galmoota lama keenyee jirra. Hanga ammaatti yaa'ichi biyyoonni addunyaa qopheessan hamma keessummaa isaanii simatanii oli simachuu qabna. Biyyoonni addunyaa hedduun irratti hirmaachuu qabu. Adeemsa kana keessattis tajaajilli keenya ISO irraa ragaa qulqullinaa qabaachuu qabna. Galma kana milkeessuuf dhamaatii hunda keenyaa barbaada. Yeroon isaa sichi jennee taa'uu hin qabnu. Pirojektoonni eegalaman yeroon xumuruu hospitaalonni hoteelonni hundi sirnaan qophaa'uu qabu. Misoomni Finfinneetti hojjetamee hawwattummaa keenya dabaleera kan jedhan kantiibaan magaalaa Aadde Adaanech Abeebeen kan qabnu eeggachaa miidhagsaa deemuu qabna jedhanii keessattuu abbootiin qabeenyaa yeroo waggaa tokkoof walakkaa qabnu keessatti ijaarsa gamoowwan eegalamanii xumuruun miidhagina dabalataa magaalaaf hojjechuu akka qaban waamicha dhiyeessaniiru. ያለንን እናስተካከል እናድስ እናሳምር ቫሉ አድ እናድርግ ስታንዳርድ እናስጠብቅ. Kan qabnu haa haareessinu haa miidhagsinu sadarkaa isaa kan eeggate akka ta'u haa taasisnu. Kanneen haaraa eegalaman saffisaan akka xumuraman taasisuu qabna. Rakkoolee hojii keessatti mudatan hunda furuuf mootummaan qophiidha. Hojicha keessatti rakkoowwan isin mudatan jiraachuu malu. Kanneen waliin ta'uun qindoominaan hiikaa deemuu qabna. Aadaa pirojektoota saffisaan xumuruu keenyaa gabbifachuun yoo hojjenne hoteelota haaraa waggaa tokkoof walakkaa qabnu kana keessatti xumuruu ni dandeenya. Abbootiin qabeenyaaf hawaasni daldalaa maricha irratti hirmaatanis misoomni hojjetame magaalaa miidhagsuu qofa osoo hin taane hojii damee keenyaaf bu'aa olaanaa buuseera jedhanii yaa'ii COP32 milkeessuu keessatti gahee isaanii ba'achuuf kan hojjetan ta'uu dubbataniiru. ሁላችንም ተባብረን ይህን እውን እንዲሆን እውነትም Itoophiyaa Afrikaa hundi keenya waloon taane sagantaa COP32 akka dhugoomuuf dhugaatti Finfinneen magaalaa guddoo Afrikaa akka taate dhugoomsinee keessummoota keenya gaggeessuu qabna. Kanaaf ammoo hojii guddaa gaafata. Hojii mootummaan qofaa isaa hojjechuu danda'us miti. Kanaaf nuti abbootiin qabeenyaa gahee keenya ni baana. Sababni isaa bu'aan yaa'iin kun fidee dhufu guddaadha. Biyya keenya beeksisuu qofa osoo hin taane nuti abbootiin qabeenyaas hojii investimentii keenya babal'isuun fayyadamoo kan itti taanudha. Kanaaf waloon hojjechuun keenya dhimma murteessaadha. 65,000 ዴሌጌቶች
ወደ ኢትዮጵያ እንደምናስተናግድ ተነግሮናል። ያኢ COP32 fi keessummoota 65,000 akka keessummeessinu nutti himameera. Carraan kun nuuf carraa guddaa. Gara Finfinnee dhufan hooggantoota addunyaati. Kana keessatti biyyi keenya Itoophiyaa Aadaafi industirii qabeenya qabdu beeksisuu bira darruun akka carraatti kan itti fayyadamnu. Itoophiyaa yeroo dhiyoosii yaa'iiwwan gurguddoo keessummeessaa jirti. Kun ammoo guddina biyya keenyaa agarsiisa. Hojii hojjetameen nuti abbootii qabeenyaa dabalatee hundi keenyaa fayyadamoo teeneerra. Yaa'iiwwan gurguddoon geggeeffamaa jiranulleen carraa guddaa nuuf fidaniiru. Kanaaf gahee nurraa eegamu baatuu fi qophii guddaa taasisuu qabna.